tu jecha halaga waldorgommii wayiitu jira. Waldorgommii sunis shubbisa aadaa Oromootii irratti nama lamatu waldorgoma. Jalqaba irratti garuu sababa dhuunfaatiif yookaan immoo sababa amantaatii fi sababa garaagaraatiif namoonni tarii shubbisa ilaaluun barbaanne yookaan immoo dhaggeeffachuu tarii hin barbaanne nuuf galchaa jechuun barbaadan. Kanatti aansee warri ilaaltan shubbisni kun shubbisa aadaa Oromooti kan naannoo sadiitii irratti innis shubbisa naannoo Ammacaa Tuulamaatii fi kan Gujiitii irratti nama lamatu wal dorgoma. Isaanis Gammannee fi Biqilaa jedhamu. Firiin dorgommii kanaa garuu isiniin kan murtaa'u ta'a. Akkamitti isiniin murtaa'a? Shubbisa kana hanga dhumaatti ni ilaaltu. Achi booda erga ilaaltanii booda nama caalaatti shubbisee isinitti mul'ate maqaa isaanii barreessitu jechuudha. Fakkeenyaaf Gammanneen yoo baay'ee shubbistee isinitti mul'atte Gammannee jettu yookaan immoo Biqilaa jettu. Yoo tarii walqixa jettanii yaaddan immoo lakkoofsa tokko barreessitu jechuudha. Erga viidiyoo ilaaltanii booda kommentii kana barreessuu hin dagatinaa. Because isarratti dhaabbannee kommentii san ilaalleet immoo asitti waldorgommii isaanii san irratti eenyu akka moo'ee adda baafnaa jechuudha. Kanaaf I think ittiin bashannantu jedhee yaada. Hanga dhumaatti shubbisuma ijoollee kanaa wajjin turaa.